Oromiyaa keessatti Hacaaluu Hundeessaa eegii ajjeefameen duubatti bakka dhimma Hacaaluu Hundeessaatiin walitti qabatee hokkara dhalatee itti nama hidhanii mana hidhaa nama 10,000 qabatu mootummaan Itoophiyaa qarqara magaalaa Sabbataattuu kan argamtu lafa Daalatti jedhamutti ijaare jechuudhaani odeeffannoon bayaa jira. Odeeffannoo kana warri keessa beektota mootummaa waabeeffachuudhaan gabaasee dippiloomatiin mootummaa Itoophiyaa duraanii qoonsilaa mootummaa Itoophiyaa ka Kaalifoorniyaa ka ture Dr. Biraanee Masqal Abbabee Sanyiiti. Dr. Biraanee Masqal Abbabee Sanyii mootummaan Abiy Ahmed yeroo Dr. Biraanee Masqal Abbabee Sanyii Hacaaluu Hundeessaa ajjeefamuun duubatti mootummaan Abiy Ahmed nama 100,000 oli hidhuu isaa odeeffannooni karaa mootummaa keessa nagahee jira jechuudhaani kanaan durattu gabaasuun isaa ni yaadatama. Mootummaan lakkoofsa 100,000 sanii waakkatullee nami 10,000 hedduu yeroo sanitti Oromiyaa keessattuu akka hidhamee amanuun gabaasuun kennan ni yaadatama. Karaa biraatiin ammoo artistii Hacaaluu Hundeessaa haga ijjeefamee ji'a 9ffaa guyyaa har'aan tana lakkoofsisee jira. Hacaaluu Hundeessaa waxabajjii 29 bara 2020 magaalaa Finfinnee kutaa Galaanii jedhamtuttu ajjeefamee argame. Hacaaluu Hundeessaa eegii ajjeefame ji'a 9ffaan duubatti warri isa ajjeesuun shakkame kan akka Mofriyaat Kamil Faati mootummaa Mofriyaat Kamil jedha dhiifamna godha Laamrotee Kamil Faati mootummaa Itoophiyaatiin eegii qabamteen duubatti bilisaanii gadhiifamte har'allee dhiigii Hacaaluu Hundeessaa haqattu jira jechaadhaan iyyacha akka jiru kadhagame. Hacaaluu Hundeessaa haqa ka argatu jedhamu ka jedhee yuunivarsiitii Jimmaa eebbisaa irrattu ka lallabe Muhammad Deeksisoo yoo hidhamu Hacaaluu Hundeessaa wayita ijjeefamuu fi wayita miidhaa irratti dhaqqabu ka bira turte ragaalee taatee odoon dhiyaanne himatamtuulee taatee odoon dhiyaanne Laamrooti Kamil bilisa jedhamtee baatee jirti. Abbaan Hacaaluu Hundeessaa guyyaa 80ffaa kabajaa yaadannoo Hacaaluu Hundeessaa irratti nama gurbaa kiyya ijjeese mootummaan taa'ee qallabaa jira jechuudhaani himachuun isaa ni yaadatama. Hacaaluu Hundeessaatiin walitti qabatee warri hidhamtoota siyaasaa Oromoo ka dabaan hidhamanii haga ammaan tana haqa argachuu dhabuudhaani ji'a 9 fi yeroo tahuu fi mana hidhaa keessattuu dararama akka jiranii kadhagame jiru. Jawaar Mohammadiitii fi Baqqalaa Garbaa Hamza Booranaa faatii haga hidhamanii ji'a 9ffaa borii guutuu deemanii kan ammoo dhimmi kun xiyyeeffannaa argatee yeroo ammaan tana Hacaaluu Hundeessaa akka hin dagatamnee fi hidhamtoonni siyaasaa Oromoo akka hin dagatamne irratti hojjetamuu akka qabu ka dubbatamaa jiru. Hacaaluu Hundeessaa du'ullee seenaan isaa barbaraa fi jiraata dhiyoo kanatti badhaasa Giraamii jedhamu ka Ameerikaa irratti artistoota bara 2020 keessatti addunyaan kun dhabde jechuudhaani Hacaaluu Hundeessaa akkasittu yaadatamuu gabaasne turre. Daawwattoota keenya jaalatamoo fi kabajamoo odeeffannoon keenya ka isin biraanii gayaa jirru akkuma itti fuufettu jira amma odeeffannoo keenya kadhumaa fi bal'aa irra dhaqqabne jirra. Majlisi dhimma musliimoota Itoophiyaa mootummaan Abiy Ahmed ugguruu fi carraaqullee walgahii isaa har'a Finfinnee keessattuu hoteelii Ililliitti gaggeeffataa akka oolee ka dhagahamaa ture. Majlisi kunini walgahii isaa gaggeeffachaa ture keessattuu haga poolisiin federaalii Itoophiyaa dhufe addaan hin dhaabsisini. Murtuulee gurguddoo 5 akka raggaasisee kadhagame jiru. Majlisi kunini seera bulmaataa fi waraqaa waliigaltee ulamaata hundeessuu raggaasisuu jiraachuu isaalleen maddeen majlisa kanaanii walitti dhufeenya qabanii gabaasanii jirani. Haa ta'uutii malee murtoolee labsiilee yookaan ammoo bulmaata seera bulmaataa dabalatee wantoota gurguddoo ajandaa dhiyaatanii 5 eegii raggaasiseen duubattuu walgahiin waliigala yookaan ammoo majlisii musliimoota Itoophiyaa ka har'a walgahee kunini akka addaan dhaabbatu poolisoonni komishinerii magaalaa Finfinnee obbo Malaakuu Faantaa ergee walgahiin kunini seera qabeessa miti walgahiin kunini walgahii seera alaati dhaabaa jechuudhaani walgahiin kunini akka dhaabbatu godhuun isa dhagahamee jira. Walgahiin kunini ammaan tana jidduun dhaabbatullee itti fuufamoo itti hin fuufuu ka jedhamu irratti wanni beekame hin jiru.
Komishiinarri Malaakuu Faantaa poolisoota isaa bakka walgahiin kun itti gaggeeffamaa jiruttu ergee walgahii kana dhaabsisuu fi carraaqullee warri walgahii kanarrattu hirmaachaa jiranii walgahiin kun walgahii seera qabeessati walgahii karaa seera qabeessatiin yaamame gumiin waliigala 2 fi 3 ol harka 3 keessa 2 oli walgahiin kun yaamamuu qaba jechuudhani mallattoo isaaniitiin hayyamaa kenname walgahii seera qabeessaa gaggeeffamaa jiru. Maalifi addaan dhaabbata maalifi walgahiin kun mootummaan harkisa amantii keessaa galfate waan kana diiguu barbaada jedhame gaafii gaafate nu qaama olaanaa irraa ajaji kennu walgahiin kun seera ala dhaabanu jedhan malee hin beeknu yoo barbaadanii Malaakuu Faantaa komishinerichaattu bilbila gaafadha jechuun warra dhagahame jira. Warra walgahii kanarrattu hirmaachaa jiran keessaa Dr. Jaylaanii walgahiin kun odoo gaggeeffamaa jiru komishineroota poolisoota ergee walgahii addaan dhaabsisuu fi carraaqee komishiiner Malaakuu Faantaa telefoonanii bilbile maalifi walgahiin kun akka dhaabbatu akka ajajame gaafachuu fi carraaqullee telefoona jala kaasuu dhaabee jira. Walgahiin kun yeroo ammaan tanatti itti fufamoo ittiin fufu wanni beekame akka hin jirre haa ta'uuti malee warri walgahii kan gubbaattu argaman xiiqii yookaan ammoo morke keessaa seenanii walgahiin kun akka gaggeeffamuu fi carraaqa akka jiranii ka gabaafamaa jiru. Walgahiin kun hoteelii Ilillii kan magaalaa Finfinnee keessattuu argamu keessattuu ganama kana gaggeeffamaa jira. Walgahii kanarrattu aangoo irra nakaasanii jedhee ka shakkee hoogganaan majlisa musliimoota Itoophiyaa Haji Umar Muftii walgahii kanarrattu hirmaachuu diduun warralleen dhagahame jira. Daani'el Kabratiitii fi akkasumas garee isaatii fi ka Haji Umar Muftii Haji Umar deeggaranii walgahiin kun walgahii hooggansa jijjiiruu deema Haji Umar Muftii Haji Umar kaasuudhaanii nama salaafi yookaan wahabiyya diina Itoophiyaa ta'uu fi siyaasa OLF yookaan ABO cimsuu bakka sanni godhachuu deemanii kan hayyamu hin qabnu jechuudhaanii duula bal'aa irrattu akka bananii walgahii kan irrattu ka dhagahame jiru. Walgahii kan irrattu ka hirmaachuu didanii muftichi maalifi walgahii kan irrattu akka hin hirmaanne gaafatamanillee deebisuu danii jiranii gareen maanguddoota muftiin kun walgahii irraa maalifi hafanii jedhanii gaafachuu fi maan isaa deemanillee warra ergame dubbachuu akka hin barbaanne eegdonni isaanii warri kun akka manisaa hin seenne akka dhowwanii ka dubbatame jiru. Muftiin kun borii yaada isaa dhimma kanarrattu ilaalchisee akka dhimma kanarrattu ilaalchisee miidiyaalee biyyaatiin akka ibsa kennuu deemu ka dubbatame jiru. Muftii Haji Umar walgahii guyyaa har'aan tana irrattu hirmaachuu didatee wayita inni hafe kanattu maalifi hafee jedhamee odeeffannoo gaafachuu fi warra ergame keessa Sheikh Mohammed Darasaa Affarindaa Sheikh Ahmedi Abi Mata Somaalee irraa Sheikh Mardi Abdullahi Benishangul irraa Sheikh Tawfiq Abdullahi Harari irraa Sheikh Hizbollah Tigraay irraa Sheikh Ahmedi Yusufi Gambella irraa itti ergamanii kun majlisoota naannoo adda addaa keessa warra bakka bu'anii dhufanii itti ergamanii maalifi walgahii irraa akka isaan hafanii fi yoo rakkoon jiraate rakkoo isaanii kanaa fi majlisii waliin qabu jedhamu karaa mariitii fi karaa yaada karaa nagayaatiin jijjiirrachuun furachuu fi carraaqanillee majlisoonni warra ergatee maanguddoota kana galchuu didatee jira. Eegdonni isaanii isiniin dubbachuu hin barbaadu arma deema jedhee akka deemsisee ka dhagahame jiru. Walgahiin majlisii harka 3 keessa 2 yaame ka seera qabeessummaa qabu kunni gaafilee musliimoota ka adda addaa kakayaa jiru ka hoggansaatii fi ka bulchiinsa gaarii keessattuu ka dhimma amantii ofii irratti mataa ofiitiin murteeffachuu irratti fala akka dhahuu fi ka yaadame jiru. Haa ta'uuti malee mootummaan Itoophiyaa warri kunni walgahii seera ala walgahii jechuun mootummaan beekamtii hin kennine fi geggeessaa jiranii walgahiin kun hin taatu jechuudhanii walgahiin kun hin taatu jechuudhanii kanaan durattu kalee hoteelii walgahiin kun itti qophaa'uu deemtu Ililliin akka hin kireeffamne ministeerri nagaa Itoophiyaa ka Mufriyaat Kamil isiinu mataan ishii muslima sulxee dhalattuu Jimmaa hooggantuu fi akkasumas poolisii komishinii Finfinnee obbo Malaakuu Faantaa kun ka hoogganu akka hin geggeeffamne dhowwe kun musliimoota biraa komii guddaa kaasee jira. Warri walgahii amantii ortodoksiitii fi protestaantii walgahii isaanii akka fedhatanii godhatanii warri musliimoota walgahii isaanii ka amantii warra
maaliif godhachuu hin dandeenye jedhamee dubbatamaa jira. Akka miidiyaaleen musliimaa gabaasaa turanitti warra hoteelii Ilillii bakka kana hin kireessinaa fi walgahiin kunin walgahii ABO'ti OLF'ti warra biyya diiguu jedhamellee itti himamee ture. Kun hundinuyyuu odeeffannoo yeroo ammaan tana mootummaan amantii keenya laaffisuu keessa seenee dadhabsu musliimii jaarmiyaa cimaa akka hin qabaanne godhuu barbaadu jechuudhaani aktivistoonni musliimoota duula guddaa geggeessanii jiranii. Mootummaan Abiy Ahmed illee karaa ministeera nagayaa Mufriyaati Kamiil kanaan durattu islaam irrattu badii guddaattu dhaqqabee ulamaawota boochisaa turre bara mootummaa wayyaanee keessa turre imimmaan boosisaa dhiiga boosisaa turre boo'ichi musliimoota kun dhaabbachuu qaba gadaa imimmaanii dhaabbachuu gadaanii imimmaan buusan dhaabbachuu qaba musliimi keessallee warra amantii musliimaa keessallee nagaan dhufe majlis keessan keessattuu abbaa itti satanii nam feetan filattanii uf hoggantanii jettee dubbatte suniin waadaa isaanii guutuu dadhabde ammaan tanallee majlisa boochisaa akka jirtu ulamaawota musliimaatii fi umma musliimaa ka qalbii cabsitee yeroo ammaan tana hammeessitee mootummaan kunini musliimoota irratti loogii guddaa godhaa jedhamee dubbatamaa jira. Mufriyaati Kamiil kanattu walgahiin kunini seera ala hin geggeeffamin jechuudhaani yeroo ammaan tana duula Daani'eel Kibretfaatii hordoftoota amantii musliimaatii fi jaarmiyaa isaa cimaa inni qabu tokkichi inni qabu akka hin jabaanne godhan kan keessattuu hirmaachaa jirti jedhamee dubbatamaa jira. Daawwattoota keenya jaallatamoo fi kabajamoo yeroo ammaan tana warra aktivistoota musliimaa ka dhimma kanarrattu wabarreessaa jiranillee ministeerri nagayaa Itoophiyaa akeekkachiisa kenneefi waan jiru fakkaata. Ministeerri kunini ibsa baasanii mootummaan kunini islaam irrattu ejjannoo hamaan qabu ejjannoon inni hordofaa jiru ka dogongora jedhamillee hin jiru. Warra jechuun maqaa islaamatiin ajandaalee dhuunfaa isaanii bakkaan gahachuu barbaadanii warra farri ta'anittu ummata islaamaa qoqoodaa jira mootummaa fi musliimoota walitti buusuu barbaada warri kunini adabadha uf eegadha jechuudhaani aktivistoota yeroo ammaan tana sagalee ummataa fi ta'anii jaarmiyaa kiyyi hin eegadha islaamummaa rabbittu na murteessa kaan ammoo nuttu amantii keenya keessattuu akka fedhe godhata malee mootummaan na hin murteessu warri jedhan ustaazota akka jechuun Ahmeddiin Jabaliitii fi Kamiil Shamsuutii fi ustaazota akka Raayyaa Abbaa Macaafaa ka ammaan tana odeeffannoo uummata Oromoo biraan gayaa jiranii ka uummata amantii musliimaa hordofu adda addaa biraan gayaa jiran irratti duulii sodaachisuu fi roorrisuu akka dhaqqabaa jiru ka dubbatamaa jiru. Warri musliimoota kunin kaan maqaan isaanii dhahaa jirru Kamiil Shamsuu paarlaamaa mootummaa Abiy keessattuu dorgomaa jira jedhamee dubbatamaa ture. Ustaaz Ahmeddiin Jabalilleen mootummaa Abiy Ahmedii wajjin walitti dhufeenya cimaa qabaa jedhamee hamatamaa shakkamaa ture dhimma hidhamtoota siyaasaa Oromoo ka isaaniif kanaan dura sagalee ta'aa jiran Jawaar Mohammadii Hamza Booranaa fa'aa dagatan jedhee namni dubbataa ture. Haa ta'uuti malee amma dabaree warra dhaqqabdee mootummaan isaaniyyuu roorrisuu sodaachisuu jaarmiyaa musliimoota ka warri kanaan dura hidhamee fi warri aarsaa guddaa kaffalee fi mootummaan karaa Daani'eel Kibretiitii fi majlisoota keessatti warra godhateetiin yeroo ammaan tana diigaa jiraachuutu dhagahamaa jira. Walgahiin majlisni har'a qopheeffatee bifa kanaanii addaanii cituutu dhagahamee jira. Daawwattoota keenya jaallatamoo fi kabajamoo odeeffannoo kana bal'oo barbaadanii Ahmeddiin Jabalish, Kamiil Shamsuutii fi akkasumas Abdurrahim Ahmed faatii karaa miidiyaalee isaanii Haaruunidhaan feesbuuk isaaniitiin dhiyeessaa jiranii achi jala deemtanii hordofuu dandeettan jedhee isinitti immoo barbaada. Majlisii har'a walgahii qopheeffachuu fi karoorfatee walgahiin eegii jalqabdee murtoolee gurguddoo dabarsuu jalqabeeni murtoota dhiyaatan keessaa tokkoffaa jechuun seera bulmaata yookaan ammoo baayiloowi masjidii majlisii ittiin buluu fi akkasumas waraqaa yookaan ammoo sanada waliigaltee ulamaa'oota eegii raggaasifameen wanni biralleen murteen sadii ka dabarteen duubatti koomishiniin poolisii Finfinnee Malaakuu Faantaa waraanii inni ergee yookaan ammoo poolisoonni inni ergee walgahiin kun akka addaan dhaabbatu godhamee jira. Malaakuu Faantaa telefoona warra itti bilbilee ka Dr. Akka Jaylaanii fa'aa kaasutee jira. Muftii Haaji Umar ammoo maanguddoota itti ergamanii yaada isaanii gaafachuu fi araara barbaaduu fi isa bira deemanii manisaa ol galchuu didee jira. Boori dhimma kanarrattu miidiyaa Itoophiyaatiin miidiyaa jechuun Daani'eel Kibretfaatii hooggananii fi Wanduwasan Andu'aalem miseensonni membara qiddisaanii ajajaa jiranii ka olaantummaa amantii
tokko fidu warri barbaadu jedhamu kan ammaan amantii islaamallee keessanii laaqaa jiranii kunini hoogganan irrattu yaada kennuu deemaa jedhame muftiin kunini eeggamaa jira. Abiy Ahmedii muslimii jechuun waliin beeku eegaan dhufeen dubattu wahabiyyaa fi salaa fi maali jinni suufi waliin salaatu jalqabee anattu muslima tokkummaa fidee fi maali jechaa dubbachaa akka jiru ammaan tan ammoo karaa Daani'eel Kibratiitii fi akkasumas karaa miidiyaa isaatii fi ergamtoota isaa kan majlisaa keessa turu jiraniini amantii kana diiguu barbaada. Dhimma kanaan walittuu qabatee Ahmeddiin Jabal akka jedhettu bara hiwwahaati bari juntaan Abiy balleessine jedhu kun tureyyuu majlisii akka hin geggeeffamne dhowwame hin beeku. Nama fedhaniin geggeessanii nama ofii jaalataniin godhan malee tarkaanfiin gosa kanaa fudhatame hin jiru. Warri ofii ijaarratanii ahbaashii maali jedhanii akkasiin geggeessaa turan malee guutumaa guututti sochiin majlisa akka daangeffamuu fi musliimoonni akka ofilachuu hin dandeenye hin godhamne nutti isinii geggeessaa nutti isinii qopheessaa jedham jechuudhani yeroo ammaan tana Abiy Ahmed jalatti duulii musliimoota irrattu geggeeffamaa jiru akka malee akka hamaa akka ta'e ka dubbachaa jiru. Aktivistii musliimoota keessa dhimma kana irrattu akka malee barreessu. Abdurrahim Ahmedii wanni ammaan tana godhamaa jiru muslima Itoophiyaa jaarmiyaa cima waan jedhamu dhabsiisuudhaanii muslima naaffisuudhaan laamisheessuudhaanii balleessuudhaanii akka amantiin kun Itoophiyaa keessa baddu amantiin kun sodaa Itoophiyaa jedhamtee waan yaadamtuu fi akkasitti dubbatamaa jira. Yeroo ammaan tana Itoophiyaan seenaa ishii olaantummaa ishiitii fi ortodoks hagarnaati bakki Abiy Ahmed ittiin jedhetti sanitti deebi'uu barbaaddi. Ammaan tana olaantummaa ortodoksii Itoophiyaa qabdu keessatti hordoftoonni amantii Islaamaa faallaa waan dhaabbatanii fi sodaattu jira. Amantiin kun dadhabuu qaba jedhamee dubbatamaa jira. Olaantummaa ortodoksii yookaan ammoo olaantummaa amantii birattu barbaadamaa jira. Warra amantii biraa ka Phaaphaasiillee araarsullee ka kaawunsilii wangalallee dhaabu Abiy Ahmedii masaraa biyyaalessaa keessatti warra kan hundaayyuu waan kan godhe Islaam irrattu ammoo kallattiidhaanii duula godhuudhaanii warri kun farra Itoophiyaa diina Itoophiyaa jedhee Abiy Ahmedii diigaa jira. Yeroo amma kana dhuga dubbanna eegi jennu diinii kan lakkoofsi guddaan tokkichi masaraa biyyaalessaa keessaa warri jechuun Abiy Ahmedii jalattuu gurmaa'e Daani'eel Kibrat faa Abiy Ahmedii bira dhufaa jira jechuudhaanii akkasitti barreessaa jiranii waan kana jechuun walqixxummaan amantii bakka amantii fi mootummaa waladda jedhamutti amantiif mootummaa walittu makamanii adda adda jedhamutti Abiy Ahmedii dhimma Islaamaa naman isinii barbaadan naman isinii godhe qofaadhaan hoogganamuu qaba jechuudhaanii musliimoota irratti duula guddaa akka banee geggeeffamaa jiru kadhagamaa jiru. Daawwattoota keenya jaalatamoo fi kabajamoo dhimma kanarrattu odeeffannoo dabalataa jala deemnee isin biraan gahuu barbaanna. Waa takka haa dubbannuti. Dhimma kanarrattu waa takka haa dubbachaa jirruti. Dhimma kan hundaayyuu majlisii Itoophiyaa maaliifi ammaan tanatti bifa gosa kana keessatti jira. Maaliifi hokkarri kun dhalatee walgahiin kun inni akkasittuu gaagaamaa jira jettanii yoo yaaddan taatan waa hedduu isinii dhiyeessaa turre odeeffannoo isinii dhiyeessaa jirru keessa aktivistoonni muslimaa warri naannoo Amaaraa keessa dhufaniyyuu warri jechuun haqaanii dhimma Islaamaa irraa dantaa qabna jedhanii Abdurrahim Ahmed Faatii Kombolcha Walloodha. Waan isaanii barreessaa jirtan miidiyaan isaa Haaruun Faatii odeeffannoo kana ka dhiyeessaa jiru guddaadha. Waan kana duuba Daani'eel Kibratiitii fi Abiy Ahmediitu jira warri musliimoota dadhabsuu barbaadanii kan ammoo majlisii naannoo Amaaraa keessa harka akka qabu dhiibbaan guddaan warra Abiniitii fi Biltsiginnaa Amaaraa irraa godhanii yeroo ammaan tana majlisii ammaan tana jiru kunini majlisa Itoophiyummaa jabeessa. Majlisii ammaan tana jiru majlisa Amaarummaa jabeessa. Majlisii ammaan tana jiru kunini majlisa Biltsiginnaa Amaaraatii fi hoogganamaati. Karaa mufti Haaji Umariitiin nama kan to'achuu dandeenya jira. Mufti Haaji Umar jechuun Oromoo Wallootidha. Garuu akka Amaaraatti uf beeka yookaan akkasittuu yaamama. Biltsiginnaa warra deeggamu warra suufii jedhamanii mootummaa waliin jiranii. Kanaafuu walgahii musliimoonni Itoophiyaa waliigalatti godhatan. Walgahii musliimoonni waliigalatti godhatanii majlisii Itoophiyaa keessa jiru kan naannolee hunda keessattuu argamee jira. Majlis takka waan dabarte. Majlisii naannoo Amaaraa gariin isaanii fedhiidhaan gariin isaanii dhiibbaa mootummaa Biltsiginnaa Amaaraatii fi Abin irraa godhamuun walgahii ammaan tana geggeeffamaa jiru kan majlisii Itoophiyaa sagalee lamaan murteesse sagalee sadii keessa super majoritiidhaan kan murteesse majlisa Onegiiti yookaan ammoo majlisa kaayoo farra Itoophiyummaa qabu jedhee irraa hafee jira. Majlisii Amaaraa naannoo Amaaraa dhiibbaa irratti godhamaa jiruun gariin isaanii ammoo warri sheekotaa kan naannoo Amaaraa keessa dhufanii warri dhageettii gurguddaa qabanii kan akka Ustaaz Yaasin Nuuruu fa'aati ammaan tana piroojeektii Itoophiyummaa ijaaruu ka Abiyyi malee Islaamummaan lammaffaadha Itoophiyummaatti dursaa jedhame Itoophiyummaa durfannaa jedhanii Itoophiyaa first Islaamii lammaffaadha yoo biyyittii Itoophiyaa jiraate Islaamummaan jirti jechuudhaani
biyya nabi Muhammad faarse biyya Habashaa kana jabeessa ijaaruu qabna jechuudhaani mootummaa Abiyyi wajjin ta'uudhaani biltsiginna wajjin ta'uudhaani abin wajjin ta'uudhaani keessattuu majlisii kunini warri ummata naannoo akka Oromiyaa fa'aa irraa dhufanii sagalee guddaa qabaachuu danda'ani. Yoo sagalee guddaa qabaatanii majlisii kunini ilaalcha farra Amaaraa jala ooluu danda'a. Ilaalcha abaa'uu jala kufuu danda'a jechuudhaani ammaan tan majlisii Itoophiyaa keessa jiru kan naannolee hundaayyuu keessa. Naannoon waraana keessa jirtu Tigraay keessatti hirmaattee jirtu odeeffannoon arganneen. Majlisii naannoo Tigraay kan ammaan tan waraana keessa jiru irrattu hirmaatee jiru. Warri gari naannoon Tigraay keessatti hirmaattee hin jirtu jedhamee miidiyaan akka Itiyoo Fooram fa'aatii qopheessee jira. Dogongoraadha. Majlisii Itoophiyaa naannoon Tigraay keessattuu hirmaattee jirti. Warra muftii Haaji Umarii birattu araaraa fi ergame keessa warra araaraa fi ergame keessa bakka bu'aani naannoo Tigraay keessattuu akka argamu beekame jira. Naannoo Tigraay irraa ka dhufanii Sheekh Hizbollah nama jedhamu warra araaraa fi ergame keessa nama tokkodha. Walgahiin jechuun akkasittuu geggeeffamaa jira. Majlisii irraa hafe walgahii kanirra majlisii waan kanirrattu hirmaachuu dide majlisa Amaaraa qofa majlisii Amaaraa waan kanirrattu hirmaachuu dide jira. Dhiibba ta'uu ni mala yookaan ammoo gariin isaanii ilaalchi jechuun karaa amantii Islaamallee Itoophiyummaa durii jalattu ijaaruu deebisuu ka jedhamu garasittu deemaa jiranii. Walgahiin kun jechuun mata dureen inni ittiin geeffame warra kana gammachiisuu fi warri kun jechuun akka gammadanii fi walgahii maqaa jechuun የሀገር ሰላምና ኢትዮጵያ አንድነት isaan gammachiisuu fi Islaamilleen akkuma jechuun ammaan tana Ortodoksii yookaan Protestaantii Itoophiummaa hagaraawii አንድነት maali jedhee ajandaa kan godhate ittiin deema. Akka warri jedhutu ajandaa OLF illee maalillee hin qabanii maquma matam dura Itoophiyaa jalatti deemaa jira. Haa ta'uuti malee ajandaa warra ajandaa Itoophiyaa diiguuti ajandaa warra ajandaa Wahabiyyaa warra amantiin nan balleessu Kiristaan Amaaraa ficcisiisuti abaa'ootii jechuudhaani akkasittu irrattu hirmaachuu dhabanii hafanii jiranii yeroo ammaan tana walgahiin Musliimoota Itoophiyaa bifa gos kanaatiin gaaga'ame yookaan ammoo rakkoon irrattu dhaqqabee jira. Haa ta'uuti malee warri Musliimaa ka walgahii fi Finfinneettu argame kun wanni duubatti nu deebisuu hin jiru jechuudhaani dubbatanii jiranii. Walgahiin kun hardhaa fi borittu ka geggeeffamuu qabu. Ka hardhaa jechuun ka bitootessa 29 addaan akka inni citee godhamee jira. Deebi'a itti fufe moo itti hin fufne odeeffannoon nu biraan hin baane hubannee isin biraan gahuu deemna. Ka lammaffaa bori itti fufa ka hardhaa itti fufe bori deemamoo hin deemuu hin beekamne mootummaa fi yeroo ammaan tana warra aktivistoota Musliima warra majlisaa walgahii kayyaame jidduutti wal hubannoonis hin jiru mootummaanis mirgi keenya keessa seenina deebii warri jedhe deebisuu fi warri amantii Islaamaa qoqoodee Itoophiyaa qoqoodee siyaasaa fi bu'aa buufachuu barbaadan uf eeggadha jedhee akeekkachiisee jira. Waan gos kanattu deemaa jira isiniin jechuu barbaadna. Daawwattoota keenya jalatamoo fi kabajamoo odeeffannoon kennine kayooyyaa miidiyaa irraa isinii dhiyeessine ka ammaan tana kanuma fakkaatti waan nu daawwatan hordoftanii fi hedduu isinii galateeffachuu barbaadna. Dhimma kanarratti jechuun warri biyya alaa jiranii ka Oromoo kunilleen karaa amantiitiin maal yaadaa jiranii maal hordofaa jiranii ka jedhu odeeffannoo jala deemnee isin biraanii dhaqqabsuu fi carraaqna. Wanni tokko guddaan ka yaadatamuu qabu ummatii jechuun Muslima Itoophiyaa kana keessattuu harka guddaadha. Itoophiyaa keessatti harka guddaadha. Muslima waan jedhame nama Muslima jedhamu ka Itoophiyaa lama keessa tokkin Oromoodha. Naannoo Oromiyaa jiraata jennuti. Lama keessa tokkini naannoo Oromiyaa jiraata. Ummatii Muslimaa Itoophiyaa persentiin 49 Oromiyaa keessa jiraata. Persentiin 17 naannoo Somaalii keessa jiraata. Hoggansa waan jedhamu amantii Islaamaa keessattuu hin qabu. Akkuma amantii Ortodoksii keessatti warri Tigraayitii fi Amaaraa hogganan Muslimallee keessa Oromoon hoggansi keessa hin jiru. Oromoon dhiibamee jira. Ammaan tan hoggansi keessatti warri Oromootii fi warri Somaalee ka jijjiru kunin warri Affarii dhufuu barbaadaa jedhamee wanti Amaaraa waan sodaatee fi duula kan hundaayyuu ka geggeessaa jiranii fi dhimma kanaaf naannoleen Muslima tayan ka Muslimii itti baay'atu naannoon guutumaa guututti Muslima ta'anii Itoophiyaa keessa naannoo sadittu jira. Naannoo Afar, naannoo Somaalii, naannoo Harariiti. Ka Muslima akka malee itti baay'atu. Naannoo Muslima guddoo qaban keessa naannoon kun jechuun
Ihaadigillee keessa hin turre barduri. Ihaadigillee keessa dhiibamanii akka hoggansi keessatti warri hin dhiyaanne aggaar dirjiti dhabanii siyaasa Itoophiyaa keessa moggaattuu dhiibaman. Karaa bulchiinsa musliimaa kan uummati isaanii musliima qofallee keessa hoggansallee keessa hin turre. Warra musliima naannoo Amaaraa yookaan ammoo ka Tigraay yookaan Guraagee faattuu hoggan jechuudha. Naannoon Hararii warri saba Hararii jedhu hirmaannaa qaba. Ka Oromoo ammoo Abaa'u jedhamee dhiibamee jira. Beenishaangul Gumuzis uummatii bartaa akkuma jiru ni musliima. Uummati guddaa musliima qabdi. Hoggansi keessattuu hirmaannaa hin qaban. Amma warri kun dhufee hoggansi nurraa fudhataa jedhamee warri kun ammoo farraa Itoophiyaati. Itoophiyummaa hin qabani. Warri jechuun Amaaraa Islaamummaa barsiisee hoggansaaf gahumsi hin qabanii ka jedhu falaasama gosa kanaatiin Daani'el Kibret faatii deemaa jiran. Itoophiyaa olaantummaa qabdu. Itoophiyaa bakka guddaa amantii Ortodoksiitii kennitu. Ortodoks hagar naataa biyyi jedhe. Itoophiyaa gosuun hundeessuu barbaadan. Warri Ortodoksii yeroo ammaan tana siyaasa Itoophiyaa keessattuu hirmaachuu fi paartii dhaabbatanii jiran. Paartii Bataskaan Ortodoksii keessattuu dhaabbatti. Paartii jechuun mallattoo filannoo Bataskaan Ortodoksii keessatti walittuu qabde. Paartii miseensonni maahibara Qiddisaan dhaabanii innaata paartii kan mallattoon isaayyuu Maariyaamii fi kaartaa Itoophiyaa fakkaatu bahee ammaan tana filannoo keessa seenee paartiin kun paartii guddicha sadaffaa Itoophiyaa keessatti. Filannoo irratti hirmaattota galmeeffachuudhaan. Paartiin jalqabaa Biltsiginnaa ittaanii Izeemadha. Paartiin sadaffaan Itoophiyaa keessatti Abinii miti, Baldaraasii miti. Paartiin sadaffaan guddaan Itoophiyaa keessatti dorgomtoota dhiyeeffate innaata paartii maahibara Qiddisaaniin dhaabbatee kanadha. Paartii kanattu deemaa jira. Warri akka siyaasattuu gurmaahee Itoophiyaallee dhuunfachuufillee paartiillee tahanii sochawaa yoo jiranii musliimii Itoophiyaa keessatti ammoo walgahii godhachuu hin danda'u. Majlis isaa yaammachuu hin danda'u. Loogiin amantii kan Itoophiyaa keessa jirtu kana fakkaata. Dhimmi kana kanaafuu xiyyeeffannoo kenneefi akkasittuu dhiyeessine jechuudha. Kana waan nu daawwattanii fi galata guddaa qabdanii sagantaa kan qoqqoodanii faffacaasanii waan waliin nu geettaniifillee ulfinni isin nu bira qabdan dacha ammaa fi odeeffannoon kenna kanuma kasaatii kana nagaan oola nagaan nu bula.